Haya haya. قال فما Walirratti. قال فما خطبكم؟ Walirratti kalimaa takka. Qaala ni jedhe duuba maali jedhe yaaye. Nabi Ibraahimiin ni jedhe duuba yaaye. Famaa khaxbukum haalummaan keessan maali duuba haalummaan keessan maali haalummaan keessan maali yaaye. Gaari haalummaan keessan maali jechuudha. Khaxbiin gaa haala sha'aniin isaaf jiru jenna. Haalummaan keessan maaluma duuba yaaye. Wannummaan isin barbaaddan maaluma. Dhiiroo maaliif ergamtan yaaye. Haaya tana malee jechuuf deema. Tana malee ta biraa jirtiidha jaa. Tanaa wajjin ta biraa yoo jiraattes naa ibsaadhaa mire. Yoo tanuma bichaa taates khalaas jettaniituma gaa wal gegeessina. Nyaatu diddan silaa fa'i. أيها المرسلون. Ayyuhal mursaluuna yaa warra ergame yaa'ee. قالوا. Yaa warra ergame duuba yaa'ee qaaluu ni jedhan yaa'ee. إنا. Gama Allahati yaa warra ergame jechuu isaati. Qaaluu ni jedhan yaa'ee. إنا. Innaa nuti duuba. أرسلنا. Ursilnaa ni ergamne duuba. إلى قوم مجرمين. Gara duuba orma kaafirtootatti ergamne yaa'ee. Gara orma kaafirtootatti ergamne. Mujrimoona ijraama jechuun dilii nama kafarsiisu baanani. Kanaaf muraada akkana goone yaa'ee. Gara orma gartee kaafirtoota dilii isaan kafarsiisu dalagan garte. Qoomii Luux jechuudha. Gara saniitti ergamne yaa'e maaliif? لنرسل عليهم. Linursila akka erginuuf jecha duuba. عليهم. Isaan san irratti akka erginuuf jecha yaa'e. حجارة. Ijaaratan dhagoolee duuba jammu hajarin dhagoolee duuba. من طين. Min xiinin dhoqqarraa taate dhoqqarraa taate yaa'e. Akka isaan irratti erginuuf takka akka isaan irratti buufnuufis ni jedha. Akka sanii saniif ergamne yaa'e. Kanaan isaan rajjamuu barbaanne yaa'e. Kanaan isaan rajjamuu barbaanne jechuudha. Haaya dhoqqee dhagolee dhoqqeerraa taate jechuun xiinii kanaatu mutahajjarii ta'e jenna. Akkasani duuba mutahajjarii ta'uun isaa maal ta'uudha jee bakka biratti sijjiiliidha. Sijjiilii ta'uun maal jenne dhoqqee gubamte jenne akka aajurrii jenne. Haa Abubakar laajurrii ijoolleen jettu tan kan dhageenyete. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'ii. مسومة. Musawwamatan jechuudha yaa'i. Mallafe alaameffamtuu haala taate yaa'i. Alaameffamtuu haala taateni isiin suni alaameffamtuu haala taate yaa'i. Dhagooleen sun jechuudha. Haaya bombooleen sun jechuudha. Alaameffamtuu haala taate yaa'i. Taakkaa'u alaameffamtuu kan taate jaaran suni. Taakkaa'u damiirin mustakinni fil jaari wal majruuri san keessatti ka jiru min alhijaarati irraa takka haala ta'uun ni ta'a jedhan. Likoonni qad wasifatti bil jaari wal majruuriin waan wasafamteef jecha. Ayyee alaameffamtuu tani taate akkasii duuba alaameffamtuu takka waala taate yaa'ii. Haaya mallattoo ittiin beekamtu jechuudha. Dhiiroo mallattoon kun maali jee hogguu jedhan. Maqoolee nama gartee ittiin halaakamuu kanaatu kunii Allahaatiin irratti babarreeffame. Akkas tahaa takkaa'u gariin isiidha gurraattumina, garii adii, garii gurraattii, garii diimtuu, akkanas numa jedhanii. Mallattoon mallattoo waa'ee azaabatu irratti godhames ni jedhanii akka kana haasawan duuba. Gama biraatiin jechuun musawwamatan jechuun ergamtuu haala taatellee numa dhufa yaa lukuma kunis inda rabbika. Aboo ati sin galu bar. Mustakinni hogguu jan jaarraa majruura kanaatu bakki itti rarra'u yookaa isma wasii goonee hogguu itti jenne dhakaa'uu jechuudha gaa istaqarraa hogguu goone fiilii goone achi keessa damiirri jiraa mire. Hogguu ifa godhanillee numa dhibdi jechuudha. Inni ni wasafame ni ta'a isarraayis. Kanarraa inni ta'a yoo jedhanoo. Godii Rabbiin numa dhufatte yaayi. Haaluma kanaatu wanni inni irraa dhufu bar mustakinniin kun kaayyoo isaati takka dhageessee. Haa faa'ila irraa dhufuu jechuudha ja'an kana. Sadarkaan tokkoffaan kan kaa'amu isa. Haaya sadarkaan lammaffaa maali? Mafuula kaa'ama. Sadarkaan itti aanu hoo akkaataa nakiraan tun hogguu wasafamte dubbiin maalumaa jira duuba nakirarraan dhufu yaada jedhamuufi kana godhe takka waalumaa'u miti sifumaa'u yaada jedhamu takka kennine duuba waan hambifne hin qabnu nuti duuba yaa'ii. Hayyee caqabtee ofoo taate malee inda rabbika rabbii kee biratti alaameffamtu tani taate takka alaameffamtu haala taate rabbii kee biratti yaa'i. Sun eessarraa taate dubbiin achirraa duuba waanuu miti waanuu miti waanuu miti yaa'i haa. Eenyuuf duuba jechuu warreen isaa baaba'eef yaa'i. Mushriktoota saniif warreen isaa baaba'eef yaa'i. Aayyee musawwamaa duuba jechuudha. Kan taate jeeyyaa isaaniif yaa'i. Haaya. Fa'akhrajnaa nuti ni baafne duuba. Nama ta'e ni baafne yaa'i. Nama duuba ta'e ni baafne fiihaa isii keessatti. Nama duuba qariyaa jechuudha. Qomee Luuxii saniin keessatti, quraa saniin keessatti nama ta'e nuti ni baafne duuba. Mu'mintoota irraa ni baafne, mu'mintoota irraa namachi keessatti ta'e ni baafne yaa'ii. Gaariidha. Eenyu gaa kun amma? Kalaamni maleekotaa dhaabbate. Haa duraanillee kama maleekotaa isaanii buuse isin innillee sila kalaamuma Allahaatii mire ka isaanirraa hakayyee dhaabbate kana jihuma kaaliqaati waan kana jala darbe. Haaya lamma aradna ihlaaka qoomi luuxin akhraja man kaana fi quraa qoomi luuxin min qoomihi almu'miniinaa baafne jechuudha. Kuni duuba hanga nama 13 fa'allee ni gaan jedhanii qissaa oofani. Qissaa akkasii wayita qabbalaaree nuti. Akkasanii dubbiin jechuudha maaltu jira jeeyyaay. Nabi Nuur xumaa fi dubra isaa lamaani jenne. Aya mulmal yashaa'u inaasanii ambiyoota keessaa lama naynee mire. Haa tokko Shu'eebi naynee isa. Akkasanii dubruma rabbitti kenne kun lamuma qabaa sunillee lama qabaa idemna tajaajila jaa. Ajaa'iba rabbiiti duuba. Haaya isintu na gaafataa duuba tanaa ajaa'iba akka waliigalleetiin kenneefi. Haya dhiifne nuti haa. Famaa wajadnaa. Famaa wajadnaa duuba nuti hin garre yaa'i. Fiihaa. Hayyee quraa qoomii luusan keessatti waan garre duuba. Ghayra beytin. Ghayra aali beytin jennaani warra mana tokko malee waan garre ja'a hunoo laalimaa jira garta. Warra mana tokko malee waan garre yaa'i. Warra mana tokko malee waan garre yaa'i ja'a jira bar. Bar ittuma amanne jarri kun takka. Dhiyoon tan ikhwaanu luut jenne ta. Gandi soddaa numa didee guutumatti. Jaarsummaan soddalleen obboleettummaan lee obboleessillee immoo ta micayyoo inni fuudhee maali gandi kana. Akkasani duuba jeeyyaay homaan jirani jedha jira gaayii. من المسلمين. Min almuslimiina jechuun muslimtoota irraa kan taayyaay. Amma dhiyoon tanan turrelleedha. Muslimummaan tun fi mu'minummaan tun addaani jenne. Haaya, muslimaa fi ammas mu'minni addaani jenne. Islaaminaa fi hoo iimaanni addaani jenne dabarsine suuratul hijri keessatti, oduma fagoon deeminiyu. Haaya, akkasi dabarsine. Hadiisa Jibriil keessatti illee anil islaami fi anil iimaani je'eetuma deeme, isa addaan godhe jechuudha. Har'a asitti jechuudha, islaaminaa fi iimaan addaan godhaa wa jira. Mu'minaa fi muslimas way addaan godhaa jira. Kana way isaan ifiin je'anii gaa rabbii keenya je'een himmas. Haaya, jarri immas amantaan hime. Haaya, ta rasuulatiin hin baana. Dubbiin takkanaati jennaani. Hogguu garii islaaminaa fi al-iimaanu sab'un bid'un wa sab'uuna shu'batan hogguu jiru wal dhufa. Hayyee, alaa adnaahaa hogguu jiru sayyaay. Akkasii dubbiin kakkanaati yaay. Hogguu garii muslimaa fi mu'minni. Haaya, o muslim je'anii miree bakka sanitti. Walii dhaba jechuudha, hogguu garii waliin dhabu duuba. Tokkuma, tokkuma, tokkuma. Ma'aana al'aammiini wal fudhata gaay. Hogguu sanii faariqaan hin jiru taayaay. Akkasana. Bareeda. وتركنا. Hogguu wal bira jiru amma laala, wal bira jira jarra kun. Wal bira jireeti waan takka irratti dubbatamee mire, hogguu kana gad lakkifne duuba. Hogguun fi jechuudha immoo inni addaan deebisa, kan gara qalbii, kan gara hojii qaamaa hogguu ka godhu taate addaan goona. Haa, islaaminaa fi imaana addaan goona, muslimaa fi mu'minas addaan goona. Mee ولكن قولوا أسلمنا ja'a je'eeti sanumaa booda didee mire achitti. Akkasanii dubbii fixadhe ani yaa'ii. وتركنا. والواجب تقديم الحقيقة الشرعية على اللغوية، والحقيقة الشرعية التي أخبرنا بها رسول الله صلى الله عليه وسلم وأجاب سؤال السائل له عن ذلك بها. وتركنا. Akkatti taarifa naqatan gaa'ee, dubbiin kakkanaati malee wanni biraa taarifni biraan jiru. وتركنا duuba nuti ni lakkifne duuba jechuun ni goone, ni goone, ni taasifne, ni taasifne, ni goone, ni taasifne yaa'ee. فيها. فيها jechuudha duuba qariyaa qoomi luuxi san keessatti yaa'ee. آية. آية jechuun gorsa taasifne duuba, gorsa taasifne, gorsa taasifne yaa'ee. آية jechuun gorsa taasifne jechuudha. آية كائنة ja'a. آية آية taasifne, آية taasifne yaa'ee, gorsa taasifne. Mallattoo sanii eenyuuf yaa'ee? للذين يخافون. يخافون. Warreen sodaatuuf duuba yaa'ee. العذاب. العذاب الأليم jechuun qixaaxa yaa'ee. Yaa'ee hedduu laalessaa ta'e duuba warreen sodaatuuf jennaani, kuni duuba eessatti duuba qixaanni addunyaa kun bichaa way gahaadhaare, akhiraa keessattis kophaadhaa mire jahannam seenani akkasani duuba yaa'ee, akkanaa dubbiin kakkanaati yaa'ee. Mee aayanni jiru kunis jechuudha maali jenna? منها قائم وحصيد jee isa olii sanitti akkasani mallattoon garsiifama yaa'e, asarree jechuudha jee yaa'e, ijaaran isaanitti rajjamaman sunis yaa'e, biyyattii san keessa hogguu deemanii woomaa ajaa'ibaati argayyaa, seenaa adda addaa yaa'e. وفي موسى. وفي موسى jechuudha jeeyyaa'e. Mi'eessa geessina bakka lamaaf deema duuba. وفي الأرض takkaatu jira asini ture malee. وفي الأرض آيات للموقنين jira. Isa sanii yoo barbaanne numa dandeenya. Kalaamni silaa boka isaati malee waka biraati miti. Walumatti tokkuma jennee yaa'i. Akkasis godhuu dandeenya yaa'i. Akkam goona hogguusan yaa'i. وفي موسى jechuudha qissaa nabi Muusaa keessatti آية jechuudha jeeyya, آيات goona. آيات jechuudha jeeyyaay. Mallattoonni adda addaa, gorsawwan adda addaa taadha yaay. Mallattoonni dandeettii allaatiif jennee oofuu dandeenya. Akkas goota akkas goota jeeyyaayee. Mee bakka dhiyaattu dhufuufirra. Wataraknaa fiihatu as jira. Fiihaa kanarra geessu jaarra majruura kana. Haayee wafii Muusaa. وفي موسى. Wataraknaa fi Muusaa jennaani qissaa duuba jechuun nabi Muusaa keessatti nuti duuba ni goone ni taasifne jechuun tarakaa kanaatu ka tarakaa durii miti gaayi ka tasiiraa sana. Haayee qissaa nabi Muusaa keessatti duuba nuti duuba ni taasifne ni goone ayata ni goone duuba yaa'ii jenna gaafa kana nassabamee dhufa gaayi gaafa kan Aayatuniitu dhufaa miree kabar waan ta'eef. Akkasani dubbiin إذ أرسلناه. Hogguutami jechuun goone yaa'i hogguutami duuba jechuudha. Ijaarsalnaa hogguu nuti ergine sani duuba kaa'inatan jechuudha jeeyyaay waqta irsaalinaa iyyaa'u yaa'i hogguu nuti isa ergine saniin keessatti ayatattiin sun tani taate yaa'i. Hayyee ogguu nabi Muusaa ergine saniin keessatti jechuudha. Kaa'inata waqta irsaalina iyyaahu kana gaariidha. Takka aanni suni aayatan iza arsalnaa kama ogguu nuti isa erginee jennee achitti dhaabus numa dandeenya. Akkasani dubbiin jeeyyaayee. Gara Fir'aawnatti kan nuti hogguu nuti gara Fir'aawnatti isa ergine duuba bisulxaanin mubiinin jeeyyaay hujjaa zaahiraatiin hogguu nuti ergine hujjaa zaahiraatiin ta'e fagaltuu taateen hogguu nuti ergine saniin keessatti duuba yaa'ee. Fatawallaa. Haaya akkasani. Akkasani duuba. Asaa fi wamaa ma'aa min al-aayaatii sanii ta duraa tana. Mujizoota tana. Maali bisulxaanin mubiininii kana aataanis nima jenna mujizaanis nima jenna. Dubbiin akkanaa tun maal jedhansa? Maalumaaf sulxaana jedhan jennee haasaa turre. Eh? Maal jette? Mee akkamitti argatarre? Daliila fidattee ati isaan fidi hogguu jetteen hin qabne namicha kan. Maariyo imaama maari imaaman taka fidi quraana yoo. Quraana fedee fidi daliila qabatu fidi. Quraatu quraana gubgatu sadi. Bari Imaamu Shaafii hin beeku ani Imaamu Shaafii hin beeku. Fidii siin jee masalaa kana. Ogoyeeti namicha mootii yan. Waraanuma harka lamaan dugda duubatti deebisee nama luullessu mootii yan. Namichi afaan baneetu waan jiru wal. Haaya dhaabbatuu malee wanni takka wa jirti akkana dubbiin. Fatawallaa. Mujizoota kanaan itti dhufe gaayi hogguu san tawraatiin jechuun achi buutan bu'ee miti raga akkasii dubbiin kakkanaati yaayi fatawallaa garagalee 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 yaayi eenyuun dhiiroo qaalichi garagalee yaayi qaalichi kam dhiiroo fir'aawnan sunii jechuudha jeeyyaay garagalee yaayi. Maalin garagale? Nabi Muusatti amanurraa garagale. Haaya biruknihi. Ma'a ruknihi jechuudha jeeyyaay. Jeeshii isaati wajjin garagale yaay. Ruknii isaati wajjin garagale yaay. Rukniin tuni maaliree? Ruknii isaati wajji garagale jechuun jeeshii isaati wajji garagale jechuudha. Baattii yoo ta adiumaa goote hoo? Haayye ruknii isaatiin garagale yaay. Rukniin aljaanibul qawiyyu jennee mire. Haayya moggaa isaatiin garagale. Haayya jaaniba isaatiin garagale. Qaama isaatiin garagale. A'rada wa na'aa bijaanibii jaa bakka biratti. Aruknul an gartee ashe'ul jaan gartee ammaan ta rukn sheen jaanibul qawiyyuu kana. Haa wahuwa ya'awii ilaa ruknin shadiid akka jenne san. Izi wa mana'a. Arruknu jam'uhu in gartee jam'uhu san. Waan walitti qabate san wa junuudu alladhiina kaana yataqawwaa bihim sani. Wa minhu qawluhu ta'ala wa ilaa ruknin shadiid akka jiru ashiirati wa mana'a. Naa sii seena. Laal amma arkaana iimaana arkaana islaaminaan jennu ja'a jiraa mina nuti. Maaltu nu amma inni arkaana qaba agartaa amma inni waan. Fir'awniyyaa ta'uu barbaadde. Amma salafa qabaa minni. Jaalnaa salafa hin jenne. Haaya akkas gooneeti warri isa jala deemee salafa isaa jedhama. Akkasanii jennee seenna. Amma maali? Walaa tarkanuu ila alladhiina zalamuu jechuu dabarsine ammaan dura. Rukniin kun masdara achirraa deemu jedhan duuba. Garagalee biruknii jechuudha. Waan isaan jabaatuun garagalee waan garaa isaa irkatuun garagalee yaa'ee. Rukniin kara biraa kute duuba baana isaa fi kan kanaa. Akkasaan duuba. Haaya. وقال ساحر. Waqaala ni jedhe duuba sha'anii nabi Muusaa keessatti saahirun. ساحر. Inni duuba jechuudha. Faltuudha inni kuni faltuudha jeeyyaay. Falticha yaa'ee. أو مجنون. O majnuunun jechuudha. Takkaa'uu inni kun maraataadha jeeyyaay. Dubbiin nama waan akkatti waa akkatti namarra kaa'u wayi bakka itti dhaabbattu qabdi. Hin qabdu. Akkana jee jechuudha. Haaya. Fa'oo. Namicha. Namicha. Fa'oo jennee qabdi. Fa'oo ni shakkii jedha jecha waan. Namichi ni shakke. Haaya namichaan hima taate rabbiif hin taane malee. Olii ibhaami takka namarra wallaalchisu. وقال أبو عبيد هي بمعنى الواو لأن اللعين قال الأمرين جي بدليل قوله تعالى إن هذا لساهر عليم أعراف وقوله تعالى إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون الشعراء أو لأنه يتلون ولا ضرورة تدعو جتشور إلى جعلها بمعنى الواو بار hogguu garii tana jaa hogguu tana jaa jechuma dubbiin takkanaati duuba yaa'ii haya. فأخذناه. Dubbiin akkana taate jeeyya dubbumaan tun wal diidii saahir hogguu jaan warra kaayinaa kanaa wal qabata faxinummaa qaba bara hogguu kanaa kana haaya mugaalaxaa nama godhuudhaaf namarratti ibhaama godhuudhaaf waan kana eegale qaalicha kun duuba haaya duuba majnuun hogguu jaan dubbummaan isaatu tartiiban qabduu mire yoo tartiiba kan qabaanne taate inni nuu maal bakkatti isa jeeyxi maaf irraa deebisuu hin danda'in akka kana walaa tuxin minhum aasimin aw kafuur akka ji'u nayxa suratul insaa lakkoofsa 23 irratti akkana nayxee biraa baata haayya. فأخذناه. Hoytana baana gaayi fa'akhadnaahu nuti isani qabne duuba. وجنوده. Isaa fi junuuda isaatiin ni qabne damiiruma irratti haxxabuu deemaa yaa'ee hayyee ni qaqqabne yaa'ee. فنبذناهم. Haayya qabanii akka jedhan takka hin dhageenye ni qaqqabne duuba yaa'ee akkam goote duuba fanabadnaahum. فنبذناهم. Isaan san ni darbine duuba. في اليم. Bahariin keessatti darbine yaa'ee bishaan bahar keessatti rurrufne yaa'ee. وهو. وهو حال إني سني دوبا. مليم. آت بما يلام عليه waan irratti si gaalamaateen haala dhufaateen jechuudha jeeyyaay inumaa rabbummaa himate duuba allaatti kabre duuba yaay haayye rabbi duuba qallafuu keessatti yaay wasana dabre jenneeti gaay bareechine qaqqabna haatoonni bakka hedduu jirti yaay. وفي عاد. Hayyee akkam goona ofii aadin jechuudha ayaatu yoo jenne dandeenya akkuma reefuntanaasan akkuma ofii Muusaasan takka ofii haasan irratti an dhaxxafa hayyee nuti ni goone ni taasifne duuba qissaa duuba jechuudha warra as keessatti duuba maal taasifne ayatanii taasifne yaa'ee. إذ أرسلنا. Hogguutam jennaan yeroo ammaan dura dabre keessatti nuti kan ergine duuba. عليهم. نحن لا دما جدنين وما هم المعزم نفسه وما أو غيره جئت متكلف ورجتاريا أما أنغا akkasiinuun hazamaa jedhaniituma kutayyaa mutakallimii kanaatun jirre jedhanii. Akka sanii jechuudha. Hogguun fi ergine saniin keessatti, isaan irratti hogguu ergine saniin keessatti, arriixa alcaqiima. الريح العقيم. Qilleensa masheena, qilleensa masheena yaa'ii hogguu isaan irratti ergine saniin keessatti jechuu, qilleensa barakaa hin qabne, ka khayriin keessatti hin jirre, ka waan rimeessine duuba, ka rooballee hin baadhanne duuba yaa'ii, qilleensuma azaabatitti gad lakkise yaa'ii. Meeta akkam dhiiroo. Ni wasafuuf deema. Maa tazaru, isii waan lakkiftu duuba, waa takkallee waan lakkiftu yaa'ii, waa takkallee lakkiftu isiin sun yaa'ii, akkasanii waa takkallee waan lakkiftu yaa'ii, gaariidha. Atat alayhi, waan san irratti tani dhufte duuba, irra dhufte karra dabarten godha gaa'ii, irra dhuftee karra dabarten godha waan san irratti duuba. Suni maali dhiiroo? Lubbuuwwan isaanillee keessuma seenanii, amwaalli isaanillee, anaamni isaanillee, ahliin isaanillee duuba, zurriyyaan isaanillee jaluma seenan yaa'i. Musiiban addunyaa way namaddaan fuutii hogguu garii duuba. Dubbiin takkanaatu argame yaa'i, daa'imummaanuu waa dubbiin ajaa'ibaa argame yaa'i. Ja'alatuhu, haala isa san gootutti malee duuba, karramiimin jechuudha, marraa deema, akka shee'ii dhumaa ta'e duuba, akka shee'ii dhumaa ta'e duuba, takkaa'uu akka shee'ii duuba butuutaa ta'e yaa'ii. Akkasani duuba silaani maalirraa deema ja'a, rammal azmurraa deema jetti ijoolleen teenya tun. Baaba qadaa hajaa keessa itti seentiisa rimmaa jedhanii, rimmaan tamman godhan jennee isanyaan godhan jennee haasawaan isa akkasii, dubbiin kakkanaati yaa'ii. Wafii samuuda jechuudha, samuu keessatti jechuudha. Haaya, aayaatun jenna gaafa kaduraa sani. Haayee, ana gaafa bara muqaddamii goone aatun qaddarraafi jarama jirura akkas goonaf. Haaya, takkaa hoo haalli lamaanii kami? Haaya, ofii Muusa irratti ichi dhaxxabna akkuma reefun tana taraa takka. Haaya, lakke wafi Muusuma bicha irraa wafi aadineetu jidduu tana seenee jira. Wafi samuudan sadaffaadha. Wafi samuuda waa jaallaa jechuun, fi samuuda, qabiilaa samuudin keessatti nuti ni goone ayatan, gorsa goone yaa'ii jetta gaafana yaa. Hoggoonii fi jaame keessatti, yeroo ammaan dura dabre keessatti, hoggoonii fi jaame keessatti yaa'ii, isaaniin hogguu jaame keessatti yaa'ii, tamatta'uu qanani'aan hogguu isaanin jedhame keessatti duuba, hattaa hiinin jechuudha jeeyyaay. Hayyee, sobee qanani'aa hamma sobee yaa'ii, sobee qanani'aa, sobee qanani'aa ohoo deebisuu jedhan kana yaa'i, jaratti gadiitu seene yaa'i. Asirraa baala irraa itti gadi bu'ee mire hoode kaju darasaa cimaa, alimi cimaa ta'e achii bahe baha Shaamata Arsiitiif ishee ishee Hussein Fadisi ilmaa Fadisumaa waamamee Fadisumaa fudhate. Haaya, dubbiin akkas goota duuba yaa'ee, akkas goota dubbiin kakkanaati yaa'ee. Hayyee, aaya, duuba gaariidha. Hayyee, wanta kana gama biratti nin baya. Aaya, gaarii. هذه الآية تدل على utuwwii kana hageenyu dure utuwwii hogguu goone tamatta'uu wajji wal qabsiisaa. Fa'atoo ni boonan duuba, qaalii rabbii isaan irraa ni boonan yaa'i. Fa'atoo ni boonan duuba, an amrii rabbiim jechuun qaalii rabbii isaan irraa boonanii, jala butamuu didde, amantaa dhaga'uma didde duuba, akkuma dur jiraannutti jiraanna duuba. Amantuma maaluma goona yaa'ee. Galtee nun bulchitu duuba yaa'ee. Dubbinni seene bareeche. Aaya isa kana maal goona? Fa'akhadatum sayaqatu achi boodan boona boonani godhe. Eega boonanii fa'akhadatum sa'iqatuudha. Haadhi laatu tadullu alaa anna al-utuwwa mu'akharun ani tamattu'ii tamattu'aatu dura. Utuwwii kanaa booda jechuun kennu fa'atiin tun. Waqooluhu ta'ala tamatta'u fi daarikum salaasata ayyaamin kajuu yaa'i tafsiirun limuddati tamattu'i yaa'i. Ammas waqooluhu ta'ala فعقروها فقال تمتعوا على يتياي يدل على أن هذا التمتع مؤخر عن الأتو جتشودا وأجيب بأن هذا ياي مرتب على تمام القصة ياي تمام القصة inni kun fudhanne inni kun asirratti dhufe jechuudha. Achirratti immoo tartiiba qissa akka walitti aantu inni godhee miree suni kun immoo gabaabsati seene jechuudha. Iktisaar hajaan kan. Markaala jala Aayya balaagaan isaa ajaa'iba yaa dubbiin kana yaa'ii. فأخذتهم Mee maali gaa tamattunni kun egaa salaasota ayyaamii sani tamatta'u fi daarikum salaasota ayyaamii sani suuratu lakkoofsa 65 irratti haa. فأخذتهم Akkasani duuba fa'akazatum duuba isaan ni qabde. الصاعقة Bakakkaatu isaan qabe jechuun kuni azaaba nama halaaku tokkoon bakakkaa jenna bakakkaan irra jiraattetii miti ba. Azaabu muhlik jechuma azaaba halaakaa ta'etu isaan qabe yaa'ee. وهم Akkasani duuba saaqii fi saa'iqaa hogguu jedhanii kisaa'in faan saaqaadha jeeyaay kun saa'iqaadha jedhe yaa'ee dubbiin kana yaa. وقد مر الكلام على الصاعقة في البقرة وفي مواضع hedduu keessatti haasaa turre aslitti sila ibidda san irraa buusan jenne akkasanii har'a azaabul mulikiyyaay dhuminsi isaanii qabde duuba iyyansi isaanii qabde azaabni isaanii qabde hayya wahum وهم wahum haala isaan suni duuba ينظرون yanzuruuna laalaniin haala isaan sun laalanii yaa'ee nazara ma'ana laalu goonaam intizaaran goonu har'a haala isaan laalaniin jechuu ciyaanan yaa'i zaatumaan jechuun zaahirumaan haala isaan laalanitti yaa'i nama laalanii tartiibumaan dhufe yaa'i waan ajaa'ibaati akkasii dhufeeti isaan qabe yaa'i olii gad oofe yaa'i haa. فما استطاعوا Yeroo maaltu argame mee Khaaliqa keenya nuu himi. فما استطاعوا السين والتاء للتوكيد maguuneti. Duuba waan dandeenye yaa'ii. من قيام dura lafaa ka'us waan dandeenye duuba. وما Dura lafaa ka'us waan dandeenye yaa'ii. Hayyee dura lafaa ka'us waan dandeenye duuba. Jalaa duraa dheessuu dhiisi durumaa lafaa ka'ullee waan dandeenye yaa'ii. Akkasani haa. وما كانوا وما كانوا jalatti waan taane duuba. منتصرين Hayya ka'eefirraa dhoorganis waan taane ka'eefirraa dhoorganis waan taane yaa'i. Azaaba Khaaliqaa sani ka'eefirraa dhoorganis waan taane yaa'i. Ka'eefirraa dhoorgan jechuun kun reefumaan tanaa ifirraa dhoorguu hin dandeenye lafa keenya jirraa mire kuni maal taare gayri illee jennaani mataa isaanii kan guduraa jennee mire من قيام irratti jenne kan ammoo gayri isaanillee dirmachuu bakka biraati isaanii dhuftullee ifirraa dhoorguu hin dandeenye waa ifirraa hin dhoorgine. وقوم نوح Hayyee hin dhoorga ka dhoorgan hin taane yaa'i dubbiin kakkanaati yaa'i. Hayyee فأصبحوا في دارهم جاثمين jea Araaf lakkoofsa 78 irratti haa. Boqonnaa jedhan kana yaa'i bakka itti dhaabbattu kajaan kana anni haa. وقوم نوح وقوم نوح jechuudha. وأهلكنا قوم نوح jennaani. Orma Nuuh illee nuti ni halaakne yaa'i. Akkanuma goonuu halaakatti jirra. Takka wazkur warra ji'u jira. Wazkurii sanirra kanuma irra bareedaadha. Orma Nuuhillee nuti ni halaakne yaa'ii. Orma kanaan duratti duuba isaanin duratti isaanin duratti min qabli haa'ulaa'il muhlakiina kanaan duratti zamaanni isaanii suni zamaana Fir'aawna fi Aadi fi Samuud dura gaa'ii gama saanaa midha. Haaya innahum ormi Nuuh sun duuba yaa'i kaanuu ni tayan yaa'i orma duuba qaalii Allaharra bahoodha ta'ani orma qaalii Allaharraa baye ta'an yaa'i akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i akka kana. Inni tokko ka nasbiidhaa ammoo aay akhazatuhumul maal jenneen faakhazatuhum saa'iqatu jenne haaya humii kanarratti axxafnee waqooma nuuhillee ni qabdee yoo jenne ni danda'ama jenne ahlaknaa kana malees haaya akkasanii inni kunis jedhama yaa'i nabaznaan xiqqoo nurraan fagaatu dhiiroo fir'auna wal jojjuma jiranillee. Isaanillee orma Nuuhillee ni darbine duuba akkasii yoo jennellee waa homaan qabu hogguu nasbii kana karuu ka duraa sun haala irra bareeda jenne haaya Hamzaa fi Kisaa fi Abuu Amri jarri sadeen kun jara torban keessaa ijoo namaati. Hamzaa, Kisaa'ii, Abuu Amri haaya maal jedhan Waqawmi Nuuhin jaayyaay akkana godhan. Hogguu kas jenne warra gaa jara kibdaa kana jala deema. Aay wafii qawmi Nuuhin keessatti aatun tahaadha jenna takkaawo. Takkaawo haqi fi qawmi Nuuhin keessatti ni goonee ni taasifne haata ni taasifne yaa'ee. Baye. Haayye galakkise yaa'e wassamaa baneynaahaa. Haayye amilli uskur irra sanuma bareeda jeetin hedduu kan jara san jaaladhe gaafa nasbii kanan baana. Haayye nasbii saduma gooneetuma yoo dabarre jechuu irra wayya. Wassamaa baneynaahaa. Wabaneyna samaa jenna ishtigaala san goona. Nuti samiin ijaarre duuba baneynaahaa isii saniin ijaarre duuba yaa'ee bi'eeydin jechuudha jeeyyaay quwwaan ijaarre quwwaan ijaarre quwwaan ijaarre yaa'ee quwwaan jaarre jechuudha harkawwan ka ji'u kana baanta akkasanii quwwaan ijaarre duuba yaa'ee akkasanii quwwaani nutiin kun jaarre yaa'ee. Harkawwaniin ijaarre harkawwaniin ijaarre harki ka eenyu keenya duuba yaa'i kanuun malu sani saniin ijaarre yaa'i ha. Maal je'anii quwwaa kanarra harkawwan jechuu kanaatu irra gaariidha kun zaahiruma. Harki khaaliqaa lama moo tokko moo hedduudha jennee hogguu haasofnu akkam jenne? Lamarra murteessine ka jamma'e suni lamaanuma kanaa jam'i jenne haqiiquma luqaati jenne beekati edaa musannaa fi jam'i addaan haasan malee jenne akkasi dubbii finne yaa'ee. Dubbiin takkasiiti yaa'ee. Abu Sammaaki fi Ibn Miqsamtu wassamaa'u je'ee rafitti qara'e jedhanii silsilaa mubtada taate. Haaruu tawaatirri nasbuma yaa'ee jarri keenya keessa hin jiru. Unzila alaa sab'ati ahrufin jennaa mire. Jiru keenya keessa hin jiru yaa'ee beeytuma keetu beeytaati yaa'ee haa. Wa'innaa nuti duuba yaa'i lamuusi'uuna jechuudha nuti duuba danda'uudha yaa'i nuti duuba danda'uudha yaa'i nuti duuba danda'uudha yaa'i akkana goota nuti danda'uudha nuti danda'uudha goota yaa'i Waa'ee was'ii kanaatu haala kulfula nafsa illaa wus'ahaa ja'a. Isaatu ka dandeettii jira yaa'i. Wasiitu jira sa'aatu jira yaa'i. Wama danda'amu saniitu duuba bal'inaa keessatti qaba duuba yaa'i. Wa'innaa nuti duuba lamuusi'uuna danda'uudha. Waman dandeenye hin qabnu waman dandeenye hin qabnu nuti danda'uudha. Takkaa'uu nuti bal'isuudha yaa'ii. والأرض. Rizqii fi waayyuu nama bal'isuudha. Wama tolchinallee hunoo samii tanallee way waan darree uumere wama danda'a tokko uumee uumama qaba. Way dubbii laafuu wal arda. والأرض. Hayyee, kunis ishtiqaaluma jennu sanii kanumaatu bareeda. Abu Sammaa kan ammasitti deebi'aa jira. Wal ardu jaa jira. Wal arda jechuudha. Wa farashna al arda, dachii ni bal'ifne duuba. فرشناها. Dachii san nuti isiisan numa bal'ifne yaa'ee. فنعم الماهدون. Akka firaashatti bal'ifne, hunoo namurra tattaa irra ciisa duuba, itti ciqilfata jarattiin himaa kiyya wallaalan malee, akkuma ana gabbaranii figaani kan hin jiru, akkuma ergoolee ergee kitaaba buuse jechuudha. As keessatti hayni ifu yaa'ee. فنعم الماهدون. Hajallates akkan qaqqabu yaa ka kanarraa jahannam galcha gaayaa. فنعم الماهدون. فنعم way waa tolee duuba. الماهدون. Warri bal'isee way waa tolee, warri bal'isee way waa tolee yaay, warri bal'isee way waa tolee yaay, warri bal'isee way waa tolee duuba. Eenyu duuba jechuun لهم yaay isaaniif khalqii kana ka bal'ise jechuudha. Uumaa kana isaanii bal'ise way waa tolee. المخصوص jechuun بالمدح نحن nuti duuba jeyyanu yaay. المخصوص بالمدح نحن تكو نحن المخصوص بالمدح goona akkasani duuba jeeyyaay. ومن كل شيء. ومن كل شيء jechuudha, cufa wahayyurraa duuba. خلقنا. Nuti ni uumne yaay. زوجين. زوجين, gosa lama uumne, gosa lama uumne yaay. Cufa duuba waayyumarraa yaay gosa lama uumne, gosa lama uumne, sinfii lama uumne, nuucii lama uumne. Dubbiin gaggasiiti duuba, gosa lama uumne, nuucii lama uumne, sinfii lama uumne yaay. لعلكم تذكرون. Nefesiifin seenaa namni ammaa kun waan fahamu gaa'e hogguu sinfii fi noocii jenne kana, isma jinsii gurguddaa kana hogguu seenne kana maal goona? Haayya, dhiira fi dhalaa jechuudha. Akkana seenna. Inni tokko immoo haayya sinfuma kana tahee, haayya متقابلين taka متقابلين hogguu jedhanoo katti seentan koo kana seenta. Samii fi dachii, barraa fi bahar, aduu fi ji'a duuba, waan mi'aawu fi waan hadhaa'u yaa'ee, halkanii fi guyyaa, ifaa fi dukkana, jinnii fi nama, khayrii fi sharrii nin dhaabaa ga'e ifirra. Haa oofanii jechuun abdii haa. لعلكم تذكرون. Dhiibii moo akharuu as xiqqoo as dhiibii adeemsi karaa buuseef xiqqoo haa. لعلكم تذكرون. Itti jedhu bareechii jiyya, homaan jiru hayyee, homaan jiranii, homaan jiran dubbiin kana yaa'ee haa. لعلكم تذكرون. لعلكم تذكرون, akka isin gorfamtaniif jecha yaa'ee wanni kana gooneef duuba, akka isin gorfamtaniif jecha yaa'ee kanaaf kana goone duuba, akka beeytaniif jechuudha. Khaaliqa cufa wahayyuu yaa'ee kanaan dalalfattanii akka tokkichoomsitaniif, dhugaa jirtuu fi soba jiru akka beeytaniif yaa'ee numaan dhaaba malee deemuutti jira yaa'ee. ففروا. ففروا، قل لهم jechuudha isaanin ji يا محمد، قل لهم يا محمد، يا محمد isaanin jedhi. ففروا. ففروا. Hayyee, isaanin jedhi ففروا, dheessaa jiyyaay, dheessaa jedheen garam duuba؟ إلى الله. إلى الله. Gara Allah dheessaa duuba, gara Allah dheessaa, gara Allah dheessaa yaay. Gara man gara na namni as dheessaa, gara Allah dheessaa, gara Allah dheessaa yaay. إني Mee afichu ganin seenaa barga, gara Allah dheessaa duuba. Hogguu dubbiin jabaattes gara masiidaa as dheessan. Qottoorroo kaadhaati masiidumaa gartee hedduu walitti hin qabaminaa yoo jedhan san mootummaalleen hin jenne bar booda dubbiin ifa ta'e bar. Doktortichi kas taatumaa dhugaa nutti hin himinaa jeeni bara gudura. Jeeni bar. Haa nutu walgahii teenya geggeeffataan man jirru jee. Jarri kuuni sun akkasitti irratti kan dheesse. Ogummaa duraatiin amantaan islaaminaa kaanii gad akkamitti taatiin uumamaan fixraa qaba bara inni sun akkamitti gaditti xiqqishoo akkatti akkami gabbuutee duraanuu yaadi jee sirrii miti. Akkuma isinatti himtan. Haya. Dubbiin gabaabsoolee dubbii dheeraadha. Inni lakum. Gara allaareessa gara allaareessa maalirraa duuba dilirraa jechuudha gara toobaa yaayi hayyee macsiyarraa jennaani gara xaa'aa yaayi hayya xaa'aa shayxaanarraa duuba gara xaa'aa rahmaa yaayi Haayye wallaalarraa duuba gara ilmiil kitaabi wassunnaa yaayi gamana asleessaa koottaa gamana waa jirani. Innii lakum. Innii lakum ani isiniif duuba Minhu. Minhu jechuudha jeeyyaayi isarraa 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 yaayi eenyurraa Allahumarraa goota. Gama Allaati gama Allaati yaayi gama Allaati gama Allaati yaayi gama daa gama Allaati gama duuba rububiyyummaa isaati garuma duuba ilaahiyyummaa isaati gara duuba gamanaa yaayi takkaa'uu gama azaaba isaati dubbiin kakkanaati ani duuba isarraa. Dinniinaa zaahiraati dinniinaa zaahiraati yaayi. Kuni fi quwwati ta'liili jedhan wanni dheessaa hin tanaafi wanni ajajni kennameef. Dinniinaa zaahiraati dinniinaa zaahiraati akkanumatti biraa ka'ee akkanumatti waan jedhu hin jedhu waan dalagu hin dalagu waan yaadu hin yaadu duuba jeeyyaay achi duuba natti as kennama yaayi. Walaa taj'aluu hin godhinaa yaa'ee Allaa wajjin hin godhinaa duuba gabbaramaa biroo hin godhinaa duuba shirkiin duuba hin taatu abadan yaa'i eega gara Allaa adheessaa jenne duuba yaa'i maaltu jira jarana yaa'i homaa homaa ka jedhan sani Innii ani duuba lakum isiniif duuba yaa'i minhu isarraa duuba isarraa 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 ta'liila ta'liilu linnahyi reefun tana ka ajajaa goone amma fafirru goone reefun tana ani duuba jechuudha isiniif isarraa dinniinaa zaahiraati dinniinaa zaahiraati yaa'i. Isarraa laal Allah irraa jechuuf deema. Diniinaa zaahiraati jechuudha. Takkaa waan irraa dhorgamuun godhame kana maalla ilahan akharaa kana. Kanarraa diniinaa zaahiraati yaa'ee. Kaduraa san dura bareedaadha. Kadhalika. Gaariidha akkasani diniinaa zaahiraati jechuudha. Gaari kharajumaanu ala ishraaki fi wagayrihi dha duuba. Kazaalika. Kadhalika. Akkam goota duuba je'eeyyaay. Tasliyaa rasuulatu keessatti jira. Rasuula keenya san barsiisa jira. Jabaadhu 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 jabaadhu. Aaqibaan teenyuma al-izzatu lillahi wa lirasuuli wa lilmu'miniina wal-aaqibatu lilmuttaqiina Hayyee al-izzatu lillahi yaayi wa lirasuuli dhaabbadhu jabaadhu Muhammadii kiyya duuba qalbii na jalaan cabsini al-amru kadhaalika yaayi dubbiin akkasuma dubbiin akkasuma yaayi. Dubbiin akkasuma al-amru kadhaalika dubbiin akkasuma jaarraa majruu khabara mubtadaa sanii taha dubbiin akkasuma dubbiin akkasuma yaa'ii. Irra siin ejjenne barga irra siin ejjenne cuqaasatti hin jira malee. Fuulduratti illee wanni ibsamuudhaaf yaalii godhamu murtiin ka'aa jira natti fakkaata ibsamuufi kanaaf oduma inni dhaa godhee narratti hin naqnetti waa xiqqishoo ishaaruun tiyya ree. Dubbiin akkasuma jechuun yaa'i akkuma ormi kee si kijibsiise kana. Ambiyoo aya ummatawwan ammaan duratti dabarte ergoolee isaanii kijibsiisanii haaya haruu kasumaa wajjin if duuban deemine jarattiin garii hamma dhuman takkatti, garii hamma gartee tumsi isaanii mul'an gartee amma argamu takkatti dinniinaniituma itti hafarsaniituma oofanii. Muhammadii kiyya akki taatu jabaadhu gaa, mudhii hidhadhu gaa, amma hidhadhu gaa dubbi. ما أتى الذين من قبلهم. Kuni ni fassara jenneen duuba gaa'ibaa amma ismal ishaaraa sanii gaa bakka inni itti deebi'u. ما أتى الذين من قبلهم waan dhufneen teeni warreen isaanin duratti, warreen gartee الذين من قبلهم isaanin duratti ta'e waan dhufne yaayi. من رسول. Ergaan tokkollee waan dhufne duuba. إلا قالوا. Gaariidha, إلا قالوا haala jedhanitti malee yaayi. ساحر. Ayyi, haala jedhanitti malee yaayi, ساحر. ساحر. هو ساحر jechuudha. Haaya, duuba هو inni ساحر falticha, haaya, falticha jechuudha haala jedhanitti malee jechuudha duuba. إلا قالوا haala jedhanitti malee yaayi. Illa Daawid an gartee Yuusha ibnu Nun je'asa isa san malee. Ammas hoo إلا آدم, Aadamii fi Yuusha ibnu Nun malee hin jenneen. Akkam Aadamiinis hoo jedhani? Nabi Aadamiinis hin jenne. Yuusha kanaanoo hin jenne. Hogguu bakka amma wanni sanii bichaadha hin shorro'nuu jedhaniin malee, hin shorro'nuu jedhanii hinxatullee hin jennu, hinxatullee jenna jedhaniin. Haaya, nama ummatoonni waan ummanni keenya cabsuu dadhabe cabsee seenetu har'allee duuba haawudduudha shorroqaa fi suyyuu damaariyyoo maariyyoon jedhama. So dhiichisaan jettanii buli qeeroo muraasayyoon nama nyaata haa jedhanii malee har'a duuba wanni karaa tun taati. Sarabni numa jallisee koolwaan ajaa'iba rabbiin natti himame. إلا قالوا haala jedhanitti malee yaa'ii sajjaban wanni sanillee kara godhataman nama gaajama. Saboonni sodaatamu qabe. Ni dhiichisanii argaa basis. Waa kana dhiichisanii gadi taphatanii. Aaya, akkataa wallaalanii. إلا قالوا haala jedhanitti malee yaa'ii. Maal jetta Idris? Dubbiin jabaa wanni itti biran kun dhiyaate. Saffaa san keessa waan itti buute qabda. Mee dhiisii lamaan kana malee akkasii itti buune jirra. إلا قالوا haala jedhanitti malee ساحر. ساحر. هو ساحر inni falticha duuba yaa'ii. أو مجنون. مجنون takkaa'u inni maraataadha yaa'ii. Gaari, ما أتى الذين من قبلهم warreen isaanin duratti waan dhufne من رسول. رسول akka waan juutii زائدة الاستغراق نفي kajansan ergaan tokkollee jechuu waan dhufne haala jedhanitti malee ساحر وساحر inni falticha مجنون takka maraataadha haala jedhanitti malee ergaa saniin. أتواصوا به. Bara kanan jennee jaratti duuba استفهام تقرير توبيخا تعجيبا seensisa jayyaay sadii qaba isbirisiisa أتواصوا به. أتواصوا به. Saduuba waliif dhaamanii duuba به qawlii kana waliif dhaamanii. إلا قالوا kanarraa qawliin tokko beekamaa mire jecha kana waliif dhaamanii duuba yaa'ee. Jara jecha kana waliif dhaamanii duuba salakkii mee jarattiin jechuudha. Jecha kana waliif dhaamanii yaa'i akkamitti warri duraatii fi warri boodaa duuba kijibsiisuu fi waan ittiin kijibsiisan keessa wal gaaxamuu keessatti duuba akkamitti wal dhufe dubbiin yaa'i. بل هم. Aboo idiraaba ibsuuf deema ammas. بل هم lakkii isaan suni duuba. قوم طاغون. Orma duuba jallatuu ta'e, orma duuba jallatuu ta'e. Idiraaba walii dhaamuu sanirra idiraaba godhe ammas. Wanni idraabaa wanni gartanii walii dhaaminsaan jirtuudha. Maali malee? Kunis ni jallate, kunis ni jallate. Jallinaatu waan akkanaa nama jechisiisa. Jallinni tokkuma namu amantumarraa jallate. Akkasanii lakkeessaan orma jechuun jallatuu ta'ani kan sababa bootan kufrummaa keessatti yaa'ee. فتول عنهم. Akkasani duuba yaa'ee fatawalla duuba garagale fatawalla anhum isaanirraa garagale duuba. فما Nabi Muhammad baana isaanirraa garagali. Haqatti illee yaaminii mee itti geessitee dhaabi ammaan taana faqad fa'alta maa amaraka Allahu bihi wa ballaghta risaalatahu jedha. Dhaabi garee irra isaanirraa garagali magana haaya falmillee dhaabi da'awallee dhaabi haaya ammallee hoo isaan kana hamtulleen jechuudha haaya itti fuula galullee dhaabi mee ammanarra gubbarra sobi ifirra haaya. Nama tokko ka duraan hamatutti jiru munaafiqticha tokko gaaf tokko Aishaan itti ol seene jettee fa'alaana lahul qawlan jenne munaafiqa irraa osuma jedhee oguu duraa haasawatti jiru kaafira jee dhufee assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بخرم شقي ليش Eessumaa dhufaatana. Eessumaa dhuftan. Mee kotta. Nagaya fayyaadha taa'as. Aboo ganda namaa kennitan ga kenna. Hoodhu anis. 10,000 kana kisha haadhoote. Wahayyuu wanni. Akkana jedhanitti. Ni banaa bar banuu jedhan. Bani akka qalqallootti osii. Haaya. Bar dubbiin kana takka dhageessee fasfah haa wa'fu anum ka jennu kana fasfah wa fatawalla anum isaanirraa garagali dubbiin jabaatte egaa itti geessitee dadhabde Muhammadi kiyya. Famaa anta ati waan taane duuba zigaalama waan taane zigaalama waan taane ati zigaalama waan taane jechuun. Ka zigaalama waan taani atiin kuni jechuudha duuba. Mansukhun bi'ati seefi jaa maan nasakhama kun eega itti geessitee jechuma. Tataanii walitti dhuftaa bar amma sobda malee. Munaafiqa yoo taate numa sossoban malee jihaanni way jira gaaf tokkollee kaayyamni godhame. Fil munaafiqiina fi'atiin rajuun tokko hin dhageenye. Silaa mar yeroo san keessa oduu fayyadamanii dubbiin dhumte. Haaya. Akka kana jechuudha. Ati immoo zigaalama waan taane Allah biratti. Ba'ada haadha li'annaka qad addayta ma alayka. Wazaa mansukhun bi'aati sayfi faaja warri garii. Wanni jedhan illeen hin jirtu tuun sobdeetuma itti dhufta duuba akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ee. وذكر. Gaariidha ammoo gorsi hafuu qabaare. Zakir jaa jira. Gorsi hafuu qaba. Haayyaadha. Gorsi hafuu hin qabu. Billatii yaasan gorsi hafuu wayi qaba. Wazakkir. وذكر. Gorsi duuba gorsi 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 yaayi. Maaliin gorsi qur'aanan gorsi yaayi. Haayyee. Haayyee fa'inna dhikraa. فإن الذكرى. فإن الذكرى جتشو جاز بي جهادا كبيرا إني هاسوني دبين جهان قدان إسا خانياي قرسي دوبا قرآنا نجياي فإن الذكرى. فإن الذكرى. بر قرسي دوبا ياي. تنفع المؤمنين. يادچيسو تانا بانا ياي تنفع المؤمنين مؤمن توتا دوبا ni fayyaddi mu'mintoota ni fayyaddi yaayi mu'mintoota nama amane hayyee min qoomika orma keetirra nama amane nima fayyaddi duuba hayyee akkasi yaayi qaroo gorsa keessatti kuffaarri makuunilleen seenuma qaba ka fayyaddu hoo Nazira lil aalamiinaa misila gorsi ka fayyaddu hoo ittiin fayyadamaa ta'u mu'mintoota jechuuf deema. Bar gorsii ni fayyaddi mu'mintoota fayyaddi yaayi mu'mintoota kam dhiiroo. Ka fi'iliidhaan amanee jiru baanamoo ka duraan Allaaha jechuudha qadara saniin keessa sa'aadaa dabarseen baana. Lachuu baana jedhani. Lachuu baana lachuu baana yaa'ee akkasan. وما خلقت. Wamaa khalaqtu ani waan uumne. الجن. Jinnii mu'mina taate fi duuba. والإنس. Hayyee, isii mu'mina taatellee ani waan uumne yaa'ee. إلا ليعبدون. Maaliif akkana jenna? Walqad zar'anaa li jahannama dabarsine. Akkasii sani dabarse kan jahannamii fi uume. Kana duuba jechuudha jennaa illaa liya'buduun ibaada fi uume gaa'ii dubbiin kan. Aamun iriida bil khusuus ka jedhan kana aami kana aamun maqsuusun aamun غير مقصوص عام أريد به الخصوص ka jedhan aami kana sadii. Akkanaa dubbiin kakkanaati yaa dhiirti as yaa jirti gaa'ii. As yaa warri gariiba hadiisatii fi gariiba quraanaa asirratti na argaa jira. Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Isinin nu dhuftani. Ibra asitti isin eegaa jirra. Haa, gaarii insha Allah. Galatoma. ما أريد. Akkasani duuba jeeyyaa'ee kas goote illaa liya'budiin hin geenye yaana. إلا ليعبدون. Hin geenye amman gahuu deema yaa'ee. Rufi'a alqalamu hogguu ta'egaa. Akka maraataa fa'a, akka manguddoota hogguu san totorro'ee jiru fa'a, akka nama gurraa fi haaya afaanillee hin beeyne ka jedhan kun hogguu san ka jiru wayi dubbiin galtiifi ka deddeemu kana maal sida? Oromoon maal jedhu? Namni gaafa Illa Sillaasee irraa duute hadara Illa Sillaasee jecha Illa Sillaasee jeesanii awwaalanii masaraa mootummaa irra ijaaran. Jarri wal fakkaata jeetuma Oromoon tun nu hayyuu qabu. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ee illaa liya'buduun. إلا ليعبدون. Illaa liya'buduuni jeeyya yookaan dhaabii bareeche yoo taane ni ji'i ba'i keessa. إلا ليعبدون. Hayyee, takkaa'oo illaa liya'buduun jette fedha. Akka duuba na gabbaraniif malee, akka na gabbaraniif malee waan uumne, akka duuba na gabbaraniif malee waan uumne, akka na beekaniif malee waan uumne, akka na tokkichoomsaniif malee waan uumne, akka duuba gabbara kiyya geegessaniif malee waan uumne. Gudanirra. وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. 7 lakkoofsa 31 irratti akkasani bareechetin seenaa jira yaa'ee jarattiin sina وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين amire akkas osoo hin ta'in yaa'e yeroo maa cufaa'u jechuudha jee akkana tokkichoomsanii malee waan uumne, akkana beekanii malee waan uumne, dubbiin takkanaati yaa'ee. ما أريد. Warra sa'aadaa kana kanaaf hin uume. Akka silaan amma gabroota haqabu gooftaa ta'e maaliif jechuu qabaatuu danda'amee amma inni sun akka isa kaddamaniif isa akkasii garri ati gaafa wanni san faa suuraa Yusufaa keessatti wanni si mul'ate hin jirtu akkatti nama if kaddamsiisuu faadha yaa'i jilbiinfachiisuu faadha duuba asirraa gadi fudhatte ishii gooftaa koo, gooftaa koo, gooftaa koo. Hayyee, dubbiin takkanaati duuba kun afaanitti guura kun duubaani obaasa duuba kun bakka rafu afaafi duuba khidmaadhaaf duuba argamsiisan duuba argatan duuba qabaatan ani duuba jechuudha waan akkasiin hajamu yaa'ee yoo fayyadaman fayyadamuudhaan midhaan hayya wanni inni sirraa kaa'ee sirraa fuudhe takka jira. Wama ijaa kana wama takka jechuu wama akka hayya bakka sagaraan baatu kana gaafuma tokko qab godhe akkasi bokossu godhe maallaqa kenne gaaf tokkollee siin jee nama shakkarii anumaan ibaadaa godhe jee usi ibaadaa godhe jee mashukru babiya ما أريد hunoo jaa jira ibsaa jira إلا ليعبدوني kan ammas akka reefun tan kaboodaa santu fassare jenne san garte ibsaa jira waan anjuu kanatti seenaa jira. ما أريد ani waan fedhu duuba. منهم. Isaanirraa ani waan fedhu duuba. رزق. Hayyee, rizqii takkallee isaanirraa waan fedhu akkasani lubbuu isaanii isaan razaquu fi duuba أحدا من خلقي duuba tokko uumama kiyyarraa ta'e razaqullee hawaa isaanirraan fedhu yaa'ee. ما أريد. Akkasani duuba. وما أريد. Akka kana wamaa uriidu masani waan fedhu duuba. يطعمون. Ahada min khalqii tokkoo khalqii tiyyarraa tokkoo khalqii kiyyarraa ta'e nyaachisuufi takkaa'oo haa lubbawwan isaanii nyaachisuu jennee akka reefun tanaa sanittiin seena lubbawwan isaanii nyaachisuu fi tokkoo khalqii kiyyarraa nyaachisuu ta'es nyaachisuu an isaanirraan fedhu jechuudha. Ani nu khaddamu akka saadne kama turiidu saadatu min abiidihim seene boqo namichi sheekichi tokko ni seene. Haaya ani akkas hin fedhu dhugan isinitti hima dubbiin kana. Gaaf tokko hadiisa keessatti ijoolleen teemtu tokko Rabbiitu himata guyyaa qiyaamaa isa tokko irratti bana jedhan isa. Haa istaxamtuka falam tuximnii jedhan jee isa. Haaya nyaata sirra barbaadeetiin daabbuma takka naa kenne jedhee na diddee ati kamii jedhaani. Yaa Rabbal Aalamiin yoo anuma sobuu deemse malee. Yoo dhiibbuma narratti godhuu deemte malee. Mee eessatti si argee mee didee. An silaafuu dureessa kana isa nyaanne isa wahayyuu razaqu kana dubbii laalladhu boorrifatini. Mee na yaadachiise yaa Rabbi yaa dubbii na qubatti narra fiiloo wal tuqxe. Akkasani. Gabrichi kiyya kakkanaa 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 tokko gaaf tokko hii akkasitti gaafuma masgaba keessatti barreeffame waayyuutu jira hii akkasitti dhufee duuba nyaanin beelee nyaachisuu hin dinneetu odoo isa san nyaachifte ananit gattaan beektu achitti aboo Rabbi karaa malee natti dhufte aboo karaa malee natti dhufte namni keenya jaaba akka maleedha na qabdee kam. Na qabdee dubbiin tun numa jirti yaa'ii. Dubbiin akka wahoo yuxiimu walaa yuxaamu jennee dabarsine. Akkasii tanaaf dubbii kas achi oofne gaa'ii. Lubbawwan keessanii fi haa ahda min khalqi wanni jennuuf tanaaf. Inna Allaha إن الله Inna Allaha duuba هو huwa isumaatu duuba الرزاق Arrazzaaqu jechuudha. Hayyee isa duuba hedduu nama nyaachisaa ta'e isumaatu hedduu nama nyaachisaadha. ذو القوة المتين. Zulquwwati addan hambise wal jalan deemu. ذو القوة. Zulquwwati jechuun saahiba tabaroodhati duuba isumaatu hedduu nama nyaachisaadha yaa'i. Isumaatu nama nyaachisaadha hedduu yaa'i. Akkasanii jechuun raazikni isuma. Hayyee bighayri maa khuliquu lahu min al-ibaa falaa yashtagiluu bighayri maa khuliquu lahu min al-ibaadati isan malee hin shaagalin jechuudha nyaataaf jecha wanni taate. Haaya zulquwwati mas saahiba jechuudha gaa tabarooti saahiba jabeenyati. Akkasani dubbiin jeeyyaa'ee. Almatiinu. Almatiinu matni fidee akkam haa fa'ili isa. المتين. Almatiinu jechuudha. Isumaatu jabaadha isumaatu jabaadha. Isumaatu matniidha isumaatu jabaadha yaa'ee. Ogura feekana gaarii zulquwwati almatiini kajuu jira jee qaraatiin garii garii amashtu keessa jira bakka amash keessa jiru tanaan waa xiqqishoo kabajuu barbaade sun hogguu san quwwaaf deebiti. Quwwaaf hogguu deebite quwwaan sun kun silaa mu'annasiimi sifti kamitti zakkaramte yoo nuun jaanoo haaya ma'anaa iqtidaar jechuu laala iqtidaar jechuu laala akkasani hogguu sani yaa'ee. فإن للذين. Hayyee fa'inna lilladhiina zalamuu. فإن للذين ظلموا. Warreen lubbuu isaanii miidheef ni jira yaa'i. Warreen lubbuu isaanii miidheef ni jira yaa'i. ذنوبا. Warreen lubbuu isaanii miidheef ni jira. Maaliin miidhan kufrummaa fi maasiin ka miidhaniif ni jira yaa'i. ذنوبا. Maaltu jiraaf duuba jee yaa'i. Zanuuban. Silaan zanuuba kana ijoolleen okoleettiisa. Ayya dalwii tokko guddaa ta'e ka bishaan guutuutu jedhani. Gaafa namichi masiida keessatti haaya fincaane sani. Haaya rifatee fincaaneessa. Rifateeti fincaane bar. Maaltu rifachiise hogguu jedhan. Namichi kun akumatti Rabbillee ni kadhate jedhani. Rabbi hogguu kadhatus ka waan salaateeti. Allahumma arhamni wa Muhammadan jee jedhani. Walaa tarham ma'ana ahadan jee jedhan. Taan duguugi jeen jedhan naafi isa malee. Rahmata Khaaliqallee bal'aa san rakkifte jeeni. Inni tokko isa kana. Haaya rahmata Khaaliqaa bal'aa sanillee haaya ati duba ni rakkifte. Haaya gara biraatinoo namni itti ka'eetiin namaa bu'ustu mu'assiriina laa mu'assiriina jeeni san inuma akka waan namnilleen ergame godhe isaa da'uma balliquu anni kama ji'u kana dhaqee akka waan rasuula ta'e tanatti bargaaf tokko san qabatee tokko haaya wanni tana jedhani qobbo'oo tana jedhani isa gaafa wanni Haaji Muhammadiin sun jiru san. Haaya Haaji Muhammadii jaba tokkootu barne akira rabbi namtaa godhuuf. Haaya jiru san jedhanii itti dhufeetuma gorsee nuti cufti rasuula jee. Nuti cufti rasuula anillee rasuula duuba. Haa isinitti hima shari'aa tana isinitti himaa. Boo Rassuuluma kamii ji'aniin je'ani warri jajjabaan sheekha wajji jiru. Rassuuluma akka Rassuula kaanitti addaan hin baafane namicha kun duuba. Akkuma Nabi Muhammad ergamtetti ergamte. Ee hogguu kana gaa Haji Muhammadii fi kuunis namni bobbooyituma lafaa ka'e ture. Silaa akka tokkotti da'awaa keessatti akkumaan ergamnee tokko gaafa tokko Rasuulli asaabotaan je'ee je'eetuma da'uma isaa yoo oofe hoo sila rakkoon jira? Eh? Aboo Rabbi fiiginsa inni fiige jira. Haaya akka bofatti dha ormi dhahu. Tanaaf akkana godhata gaa mirga ifiituu dhiibe. Fa'inna lillaziina zalamuu warreen lubbuu isaanii miidheef numa jira yaa'ee zanuuban. Zanuuban jennaani qoodatu jiraafi jennaani qoodatu jiraafi jennaani qoodatu jiraafi yaa'i qooda kamiitu jiraafi duuba yaa'i. Isaan gaa kufrummaa fi ma'aasii lubbuu isaanii miidhanii mire qooda azaaba irraa ta'etu jira kufrummaa isaanii sanii fi ma'aasii sanirratti adabamuu kan. Saniitu isaaniif jira yaa'ii. Misla dhanuubi. Misla dhanuubi ashaabihim yaa'ii. Misla dhanuubi ashaabihim. Zanuubanii misla dhanuubi ashaabihim yaa'ii. Ta kaleetii takka misla ittee dhuftee iraaba lama goone lamaan sanirraa tokkoon dabarsee mire kun bareedumaa zanuubanii kanaa dura jira kun bareedaadha. Misla dhanuubi ashaabihim jee yaa'ii. Duuba qoodni suni duuba haayye akka qooda jechuudha saahibban isaanii duuba kani ta'e akka qooda saahibban isaanii kani ta'e yaa'ii. Akkuma uumamni saalifaan gaafa kufrummaa fi ma'aasii lubbuu isaanii miidhe azaaba akka isaan argataniiti. Jarri kunis argata jechuudha. Akka sani duuba. Wa aslu dhanuubi fi lughati ad-dalwu al-adiim al-mumtali'u maa'an jedhan tuzakkar wa tu'annasu qaayidaa isaanii. Isii dhanuubii kana haya. Ma'khudhu min muqaasamati suqaati al-maa'a bid-dalwi al-kabiiri ka jedhan kan. Fa tamsiilun ju'ila aaya az-zanuubu jechuun makaana al-hazzi wan-nasiibi qaalahu ibnu Qutaybata. Gariib al-hadiis gariib al-Qur'aan illee qaba malee. Ibni Qutaybata. Gariiba lamaan keessatti kan ka mujallada lamaati tokko ka mujallada tokkoo tokko isa sarraajis bara gariiba Qur'aana qaba inninis. Haaya. Sarraajii isaanii barbaadee barbaadee dhabeetiin barana bar hedduun fide bara dhengaddaa isaan gaha. Haaya. Hogguun akkatti ol seenu achumarrattin arke. Sarra. Muhammad, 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 sarra, sarra. Wallahi anta tabqa, wallahi abqa. Namni biraatti of fuudhe. Seenee na jala bitate. Namni san beeku hin jiru gaa. Beekatuma reebe garraan. Falaa yasta'jiluuni. Falaa yastacjiluuni. Duuba ammaan tana jechuudha jeeyyaay. Hayyee. Nan jajjarbatan duuba, nan jajjarbatan jechuun kuni hayyee gaariidha. Nan jajjarfatan jechuun kuni nahin fil ma'naa jenne. Nan jajjarfatini, nan jajjarfitini, jaratti nan jajjarfatin yaa'i an isaanii azaaba jajjarsu narran barbaadin jechuudha. Fa'atinaa bimaa ta'iduna in kuntum mina saadiqiin, akkuma kalee kaafne sani, akkuma sa'a nuti suuraa Aqaab lakkoofsa 22 irratti kan jiru, ani isaanii jajjarsuu narran barbaadini, nan jajjarfatin yaa'ee. Fawailun jechuudha halaakni guddaa ta'e taadha duuba. الذين كفروا. Warreen kabree biyaa'ee. يومهم. Warreen kabree biyaa'ee. Warreen kabree bi waylin taadha duuba, halaakni guddaa ta'e taadha yaa'ee. Warreen kabree biyaa'ee. من يومهم. والفاء لترتيب ما بعد على ما قبلها جي خايم إسي تدوري هاي من يومهم الذي يوعدون. يومهم الذي يوعدون. من معنى في قوتا guyyaa isaanii duuba، الذي guyyaan sunuu duuba، يوعدون qaba lama godhaman saniin keessatti yaa'ii. بسم الله الرحمن الرحيم. Akkana goota dubbii yaa'ii. Mee dhiiroo, guyyaan baay'ilamaa kun kam je'an? Guyyaan baay'ilamaa guyyaa lola Badriitii warra ji'uutu jira. Lakki, guyyaa lola Badriitii miti, guyyaa qiyaamatii jennaan, guyyaa qiyaamaa ta'uu wanti isinii irratti qaceelchu maali yoo jedhan, kalaamni Khaaliqaa kuni suuraa suurayyoo addaan deebi'ellee bismillaa qabaateetuma walumatti tokko jenna, waluma dhugoomsa jenna, waluma saddaqa jenna. Fuulduratti wanni dubbatamu taa'u maalire? إن عذاب ربك لواقع ni mire، ما له من دافع، يوم تمور السماء مورا ni mire. Kanaatu lakkii, guyyaa lola Badriitii miti, guyyuma qiyaamati jechuu mirkaneessa duuba dubbiin takkasiiti yaa'ee. بسم الله الرحمن الرحيم. Ayyee. بسم الله الرحمن الرحيم. Suura 50 haaya lammaffaa geenyetti jirra. Gara gaggabaabinaa waa xiqqoo malee bareechinee deemaa jirra jechuudha. Akkana guyyuma tokkoo fi lamatti luf jennee babaa jirra. Suurattiin maqaa isiidha. Suuratu Xuuri jedhamti. Makiyyaa fi madaniyyaa jechuudhaan kan irratti haasaman san makiyyaadha jenneeti murteessina. Suurawwan haaya maqsuusaa jechuudhaan Nawaawiin kan walitti qabee haaya bareechee bakka sanitti itti bu'e keessa gaariidha. Siisan keessa hin jirtu. Silaafuu suuraadha malee aayatatti hin jirtu amma. Aayata hedduu ta qabdu tanaatu, ta bismillaan jammaramte tanaatu suuraa. Suuraa jechuun maali? Duraan fixanne jechuudha. Kanaafu jechuudha, Ibn Abbaasichi illee makiyyaa ta'uu namoota hedduutu ibsaa jiran jenneeti sanis fudhataa jira. Kanumaafu Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام magriba faa keessatti suura Xurii qara'ee faa jechuun kun ni jira. Akkana fa'aa jijjiiru jira. Gara Bukaarittii fi Muslima ammas Ummu Salamarraa akkuma Jubeer ibn Muxim sani haaya jambii beeytiitti salaateti Rasuuli عليه الصلاة بالطور وكتاب مسطور akka keessatti qara'e jechuun jira. Kana malee fadliin biraa way jiraare, akkuma suurawwan biraa بسم الله الرحمن الرحيم eegalamtetti بسم الله الرحمن الرحيم nuun eegalamee jira jechuudha. Haaya itti aanee hoo? والطور. والطور jechuudha. Xuuritti kakadhe, xuuritti kakadhe, xuuritti kakadhe, xuuritti kakadhe, xuuritti kakadhe, xuuritti kakadhe yaa'ee. وكتاب مسطور. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ee. Gaariidha. Bareedaa, xuuritti kakadhee, gaara Xuur jedhamu sani jenna. Garatti Xuur jedhamtu sanitti kakadhee yaa'e. Garatti Xuur jedhamtu sanitti kakadhee yaa'e. Garatti Xuur jedhamtu sanitti kakadhee yaa'e. Gaara illiggaa duuba. Gaara hurrumaa duuba. Akkasanii sanitti kakadhee. Gaara illiggaadhatti kakadhee duuba. Gaaratti Xuur jedhamtu sanitti. Ka illiggaa jechuun ka daggalaa jechuudha. Cakkaa jechuudha akkasi dubbiini kan Rabbiin isarratti duuba nabi Muusaa dubbise sani yaay isa sanitti kakadhe yaay. Xuuri Siiniina fi Xuuri Seyna'allee ni jedhama jenne akkasanii dubbiin kakkanaati yaay. وكتاب مسطور. Aaya wattiini wazeytuuni waxuuri siiniina jechitti akkasan inni kun biyya tamitti argama hogguu jenne biyya Madyanii biyya nabi Shu'aybi kana achitti argama inni kun yaa'ii bareeda dubbii yaa'ii sanitti kakadhee duuba yaa wakitaabin masxuurin. Haaya bu'e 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 wanneen haasawutu hin jirre kan fixadhe. Waan barbaachisu ilman kaase. Warri saniin alatti baallaa biraa oofu homaa xuuraani yuqaalu li'adimaa xuuru seynaa walil aakhari xuuru zeetaa jedhamu kuni warra keessa hin galiniifi jennaa jira. Li'annumaa yanbutaani yummitaani tiina wa zeytuuna kuni warra hin galiniif olola jedhee bira kota. Haa. Aboo waan deebisu hin qabu akka maal jetta? San taarikatti hin jiru amma. Rabbumaa suuraa ittumaan kakate malee akkatti hogguu san irraa as deemuu namni siin jee hin jiru achirraa deemeetuma gaa amma namni Harargee gadirraa ka'e ol deemee gara wanni kanatti gara Ciroo kanatti Yooniif Hararguma kana keessatti gaarri tokko jiraate maa jette ati? Gudiin Rabbii numa dhufe homa ajaa'ibaati haasofte yaa'ii. Adimna. Wahuma ajaa'ibaati jecha kuni. Sammuu keenyatti hin baanaa bara. Sammuun kee bakkuma san jira waan ta'eef. Wakitaabin mastuurin wakitaabin mastuurin jeeyyaay kitaabaa duuba jennaani saxira saxiraan barreeffamaa ta'etti kakadhe katabamaa ta'etti kakadhe yaa'ii. Mee maali jenneeti seenna maal gootaa jajjartaree yaa'ii itti fixuu qabna duuba yaa'ii waan haqaa inni barbaachisu seenuu qabna yaa'ii. Inni tokko Qur'aanuma keenya kanaahu je'aa jiran. Inni tokko immoo Tawraatullee je'aa jira. Inni tokko immoo kutub munazzalaa guutumattuu je'aa jira. Inni tokko immoo haa lool mahfuuzi je'aa jira. Waqiila alwaa Muusaa jechuun ma'anaa qabaa kun hin qabu. Hayyee wanukhriju lahu yawmal qiyaamati kitaaban yalqahu manshuuran sun lakki isaa jechuu wayii kennaa sun sanuma dubbate malee. Wa iza suhufu nushirat haaya jechuu wajji akkasani haa. Sadeen sani tuytee dabarta yaa'e fi raqqin manshuurin waraqaa bal'ifamaa ta'e keessatti haayyee kakatabamaa kakatabame yaa'e waraqaa bal'ifamaa ta'e keessatti waraqaa bal'ifamaa ta'e keessatti Kan banamaa ta'e keessa mee kitaaba san bani faa waliin jenne saniti. Haaya waraqaa gartee bal'ifamaa ta'e ka banamaa ta'e saniin keessatti jechuudha. Haayyee katabamaa kani ta'e yaayee. Abu Sammaakin kun riqii jedha riqii miti boo. Riqii hogguu jedhan gabrummaa nama jalaa taati taatu ni taati. Raqii tana kan nuti irraa qabnu. Raqqiin ka nasbaa kana nuti riqii osoo hin ta'in. Haaya waan irratti barreeffamuuni maa yuktabu fiitu raqqii jedhama ja'a. Raqqi irraa immoo sadarkaa ol'aanatti gaafa duraa garri amma akkuma namni fayyaa nagaa gartee waan adda addaa fotoo kaasee jiru waraqa irratti ormi ammaan duraa suni kal'oo irratti akka barreessan ta'uu si agarsiisanii barbeeka. Raqqii kanaatu aslitti kal'oodha duuba. Kal'oon tun ta maasii ta'ee ka qal'ifame duuba. Qal'ifamee ka maramu kana gartee kana duuba. Muraanni isarraa maali amma? Sahiifaa jennu waraqaa jennu kana waraqaa jennu kana. Akkasani duuba waraqaa bal'ifamaa ta'e keessatti kabanamaa ta'e keessatti barreeffamaa katabamaa kani ta'e yaa'ii. Sani kakadhe kitaaba akkasii sani kakadhe walbeeytil ma'muuri mana duuba jiraachifamaa ta'etti kakadhe beeytal ma'muurii jedhan san beeytal ma'muurii jedhan sani mana duuba jiraachifamaa ta'e sanitti kakadhe manni jiraachifamaa ta'e kun samii addunyaa keessa jiraa jedha amma kun inni fudhadhaa tana. Aaya sirrii ka'abaa kanaa wallaalaa jedha, isa kanas hin fudhadhu. Beetal Ma'amuuriin inumaa gartanii ka'abuma tanaa isuma tana gartanii ammaan tana hajjii fi umraadhaan jiraachifamtee kan jiru hin fudhadha. Hadiisuman seena duuba. Hadiisuman seena olola itti dhiisee kuma reefuun tanaa sana. Hadiisa hogguun seene maaliin argadha? Beeytal Ma'amuur jechuun gaafa miiraajaa san samii torbeefsituu keessa jirti. Maleekotaatu gartanii guyyaa tokkotti dabareen kennamuuf meeqa jedhe? 70,000. Wa ijaa'iba rabbiiti abonummaa namni guyyaa tokkotti bar wanni hajji wanni isaan xawaaf guyyaa tokkotti. Haaya, guyyaa tokkotti hogguu ta'e ganaa jarri kun itti deebi'a. Eh? Guyyaa qiyaamaa hoo? Guyyaa qiyaamaa silaafuu dhaabbattee wanni sunuu diigamtee hoo? Ilaa yawmal qiyaamaa. Waa takka homaan jiran jechuudha. والسقف المرفوع. Wasaqfil marfuu'i jeeyyaay keenyan duuba jechuudha. Keenyan jedhan kana. Keenyaniin kun zaraaraa jedhan kanaasa. Keenyan ol fuudhamaa ta'etti illee kakadhee yaa'ee. Keenyan ol fuudhamaa ta'etti illee kakadhee yaa'ee. Haaya, keenyan ol fuudhamaa ta'etti illee kakadhee jechuudha. Inni kun maali yoo jenne, haaya, waja'alna samaa saqfan mahfuuzan jee samuma tana goona. Warri garii ka arshii ji'oo sanarraa dhaabbadhu hin jedhan, akka reefan tana dhaabbadhu jettaan. Waan walitti hin mijoonye walitti hin oofin yoo wallaalte haa. والبحر المسجور. Baharii qabsiifamaa ta'ettillee kakadhee yaayi. Baharii qabsiifamaa ta'ettillee kakadhee yaayi. Baharii qabsiifamaa ta'ettillee kakadhee yaayi. Wa izal bihaaru sujjirat. Baharii qabsiifamaa ta'etti kakadhee yaayi. Baharii qabsiifamaa ta'ettillee kakadhee yaayi. Haaya, wazir bihaaru fujjiratillee jee burqisiifamullee ni jira. Baharii qabsiifamaa ta'etti kakadhee yaayi. Inni tokko isa kana yaayi. Gaari almamsuukullee ni jaa. Almamsuukullee ni godha qabamaa ka ta'e. Almafjuru takkaa burqisiifamaa ka ta'e. Alfaariqu takkaa gartee raawataa ka ta'e. Almamluu takkaa guutamaa ka ta'e. Almuuqadu takkaa hoo qabsiifamaa ka ta'e. Almahbuusu mee kanarraa kamin keessaa fuudha? Yoo tafsiira lugaa taate masjuuriin kun qabsiifumaaf haaya duuba maal je'eeni hiina waxiyaan hiina waxiyaan haaya hiina hamiyal waxiisu haaya. Ammallee hadiisuma kaaba kana keessatti maal jedha? Haaya, qabsiifamuun kun bareechee jira. Guutamuun hoo ni jira inninis. Burqisiifamuun hoo zil bihaaru fujjiratiin hoo ni jira tafsiira riwaati sun. Haayye, baharii qabsiifamaa ta'e takkaa'uu kan guutamaa ta'etti kakadhe tafsiira riwaayaa hogguu taate, ka duuba burqisiifamaa ta'etti illee kakadhe yaa hogguu dura wali burqisiisaniit dachii tanarra ol fuudhanii baharuma kana dachii rabbii tanarra waliin gahan jedhan isa dhaqanii achi boodan qabsiisan jenna. Akkasani dubbiin isanittis kakadhe. إن عذاب ربك. Azaabni rabbii keetii jawaabni qasamaa musa maleen kana azaabni rabbii keetii duuba. لواقع. Argamaadha yaayi azaabni rabbii keetii suni hayyee azaabni rabbii keetii lawaaqi'uun argamaadha jechuudha duuba. ما له. Hayyee, argamaadha jechuun kaa'ini gaayi hayyee argamiinsa isarra nama kamitti nama isa haqa godhatuufi baana argamaadha yaayee. ما له. Isaaf waan taane duuba. من دافع. Deebisa waa isaaf hin taane, deebisa waa isaaf hin taane yaayi, deebisa waa isaaf hin taane, deebisa waa isaaf hin taane. Khabarun badda khabar goona. Inna azaaba rabbika lawaaqi'uuni inna azaaba rabbika maa lahu min daafi'in yaayi deebisa waa isaaf hin taane yaayi ka deebisuu danda'u hin jiru warra ibidda akka godhate sanirraa yaayi. Dubbiin takkanaati jeeyyaay. Khabarun bada khabari oo sifatu liwaaqi'un ja'a. Wa min maziidatu lita'kiidi ja'a mindaafiin kana beekamaa kuna. Hayyee akkasani duuba yoom argamaadhame yoomi argamaadha yoomi deebisaan isaaf hin tayyaaye. Yawma tamuuru samaa'u. Hayyee guyyaa samiin jechuun sossootu saniin keessatti duuba. Mawran. Sossoo'insa kani sossootu saniin keessatti yaa'ee. Deebisaan isaaf hin taane takka argamaadha yaa'ee. Watasiiru ljibaalu. Akkas goota takkaa'u maal goona uzkur goona. Uzkur mee dubbadhu yawma tamuru samaa'u mawranii dubbadhu yaa'ee. Guyyaa samiin jechuudha sossootu, sossoo'insa ka sossootu, naannawiinsa jechuudha, akka dhagaa jechuu wabcoo daakuudhaa yaa'i duuba, akkasii kani naanno itti sossootu yaa'ii. Watasiiru ljibaalu. Atqana kulla shay'in jenne dabarsina kama duraan ihkaama godhe saniitu ihkaama kana diige amma diige jira gaa'ii. Watasiiru ljibaalu gaarrotiin tan yaatu duuba. Sayran. Tani deemtu gaarrotiin deeminsa kani deemtu yaa'i. Haala meeqa sabachiifneef haala torba. Haala torba tokkoffaa lammaffaa hanga torbatti numa oofne gaa bakka meeqaatamitti haasofne dabarsaa turre. Akkana aakhira suuraa xaahaa kanaan keessatti illee itti deebine akkuma kaaf keessatti illee itti buune. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'ii. Fawaylun. Fawaylun jechuudha jeeyyaa halaakni guddaa ta'e azaabni jabaa ta'e taadha yaa'ii. Yawma idhin. Guyyaa saniin keessatti duuba Lilmukaddibiina. Warreen kijibsiisuuf yaa'i warreen kijibsiisu warreen kijibsiisu dhiiroo maal kijibsiisani yaa'i ergooleedha kijibsiisani yaa'i takkaa'uu haqa kijibsiisani yaa'i. Hogguu kam gaan izaa waqa'a maa zukira min umuuri min mawri samaa wa seyri jibaali fawaylun lahumii jechuu isaati haa. Alladhiina hum. Mee mukazzibtoonni sun warra akkami? Alladhiina isaan sunuu duuba isaan sunuu yaa'ii fi khawdin baaxila keessatti duuba Yal'abuuna. Yalabuuna kani taphatan san yaa'ii baaxila keessatti kani taphatan san yaa'ii akkana goona taraa takka khawdiin takka taradduda goona deddeebii keessatti kani taphatan san yaa'ii asliin bishaan keessa seenuudha jenne akkasani yaa'ii dubbiin kana. Yawma yud'uuna. Akkasani duuba ammas yooyi aaya yooma yud'uuna. Yawma yud'uuna. Akkasani duuba jeeyyaay haa inna azaaba rabbika lawaaqi'un maaloo min daafin jee yooma tamuru samaa'u jenne san irraa badala jenne yooma yud'uuna jennaani guyyaadha deebifaman keessatti azaabni jechuudha duuba rabbiin kee rabbii keetii duuba argamaadha yaa'ii takkaa'oo أو متعلق بالقول المقدر في الجملة التي بعد هذه جاء يقال تكا قمنا جرئ هذه ترى يوم يدعون إلى نار جهنم دعا يقال نجد ما قصة Hayyee guyyaadha duuba gartanii gaariidha. Hayya deeffaman duuba deeffamanii kan oofaman san yaa'i ilaa naari jahannamaa gara ibidda jahannam duuba da'aa oofamiinsa deeffamiinsa jabaatee kan deeffaman yaa'i. Deeffamiinsa jabaatee jechuun kan deeffaman jechuudha. Hayya. Dafan aniifan shadiidan ka je'an kan. Takkaa kani oofaman je'a jirra. Kani oofamanii kani oofaman sani yaa yusaaquuna silma je'a. Akkasani dubbiin ijeyyaayee haa. Yuqaalu ni jedhama duuba lahum isaanin haadhii isiin tuni duuba. Haadhihi naaru ibiddattiin tuni duuba isiisani yaa'i kani taatan sani duuba isiisani duuba yaa'i ka kijibsiiftan ka taatan sani yaa'i isiisani kan kijibsiiftan ka taatan sani. Isii sanii kan kijibsiiftan ka taatan sani yaa'ii. Haya. Khazanaa naaraa kanaatu je'aani. Bakka malee jira beeyta yaa Rabbi. Eh? Akkam goota? Yooma kanatti katti as deebita? Yooma kanatti katti as deebi'i dhiisi. Akkas yoo taate malee xiqqoo ni lakkisa.